Iga dhuguuf jinniin lola dhaqee gaafa dhiirri diina goda jinnii naqee lolli Huseen Bunee lolli gaara goonii warri gogaa diinaa gargar baasu fooniin gaafa of tuultota waraanee ciniine gaafa ukukkubee warraaqsi finiine namuu bakka jiruu nafxanyaa haleelee lolli asii achii walitti qajeelee hanga reeffa walii fudhachuun dhibdutti nafxanyaa marsanii galfatan giddutti. Uba wal qabaatee walii tumsinaanii walirra goree garaa hurfinaanii diinni balaa malee baalli hin qabne boo'ee diina lubbuu malee luba hin qabne moo'ee baalli walii kennee waan falmateef lubaan baaleen hin kennine hin gurgurre qubaan summii biyya faalee sana doomsaniiru lafaaf nama baalee bilisoomsaniiru. Garuu moo amullee diinni nuuf hin ciisu abjuu Oromiyaaf abjotu hin dhiisu yoomuu uf ijaaruu of qopheessuu qabna yoo hin ijaaramne kopha kophaa cabna diinni tolen jedhu sossoba tolaatiin irra aanuu qabna saayinsii lolaatiin biyya Somaaliyaatti loltoota ergannee loltummaa leenjifna loltoota saniin diina tolan been ofirraa deebifna jedhanii gaafa ergansan loltoota 150 abbaan anaajinaasi keessatti argama. Biyya Somaaliyaa magaalaa Luuglixxee gahumsaan leenjitee leenjii lolaa fixxee otoo qophooftuu galuuf gara biyyaa ammas loltuu 10,000 ergan Somaaliyaa guutuu Baalee keessaa walitti babaatee 10,000 taatee gaafa achiin yaate 500 adda ciranii bakka 20tti qoodanii hiranii tuuta tuutaan bahee leenjiif qophaa'us namuutuu gammadee jeneraalonni mootummaan Somaalee leenjiidhaaf ramadee waan gaa hin taaneef harki waliin ga'u kan dura leenjisaa haa ta'u jennaani abbaan anaajinaa leenjisaa ta'eera nama 500 kophaasaa leenjisee ga'umsaan ga'eera. Garuu leenjiin suni leenjii qormaataati qormaan ulfaate immoo qormaata nyaataati warri rakkoon beenne rakkoo manaa ba'ee warri harka eegaa ta'ee gargaarsa eeggata warri dur gargaaru warri ufii quufee beela'aaf hammaaru harka namaa galee ka dur namaaf laatu shuumoo mishingaa qofa oduu nyaatu midhaanii fi garaan wal fudhachuu didee midhaan garaaf nyaatan miidhaa biraa fidee ijoollee jajjabduu dhiibbaan manaa yaase nama 700 baasaan lubbuu baase gootonni of kennan gammachuu sabaa fi kiniina takkittii argachuu dhabaa fi ijoollee korommii dirqamni sakaalee biyyeen biyya ormaa liqimsee awwaalee guyyaan rabbii dhufee nu biraa fudhatus garaan gootaa boo'ee boora'ee gubatus du'een du'u goonni du'ulleen awwaata du'us kaayyoon duuneen nu waliin jiraata yoomuu du'an kaane du'een beeku goonni seenaan duune qabani beeka dhaloonni tokko nurraa du'u kumatu dhalata boottaniin gaddinaa ol qabadhaa mataa jedhanii wal cimsaa wal jajjabeessanii leenji'anii xumuraan geessanii akka ta'es ta'u guyyaan eebbaa gahe eebbifamaan hunduu eebbaaf walib bahe gaafas ministeera biyya Somaaliyaati keessummaan kabajaa kan haasaa taasise haasaa qalbii cabsee qabsaa naasise ijoolleen lakkuu yoo lafaa wal fuutu lafumaa wal dhoofti malee lagaan walin buutu nuti dhiyoo tana biyya taane reefuu waggaa 6 hanguma argitan kana humni keenya gaha loltoota isin qabdan nutiyyuu hin qabnu ta'us hanga humnaa isinitti hin dabnu kana nuuf beekaati kana nuuf hubadhaa waanuma isinii kennine kabajaan fudhadhaa jedhee haasaa isaa achumatti cufee xiyyaara isaa koree Maqdishootti lufe. Haasa nama kanaa yeroof namni keenya yoo dhabellee shakku wanti inni mammaakeef waan ijoollee lakkuu adaa kennaan jaraa qawwee 500 adaa kennaa kana ergaan gaafasanii yookii dhabaniiti dhabaaf daba jaraa yoo wallaalles addaan namuutuu rifatee liqimfame gaddaan asii fi biyyattiis rakkoo keessa jirra qawwee 500 akkamitti hirra galuuf biyyaa baanee asitti hafnaaree asitti hafuun fafa eenyuun galchinee eenyota asitti hafa jedhanii jaarsotaaf hayyoonni jiranii akkuma ta'ettuu qawwee san hiranii warri qawween gahe gara Baalee galee warri qawwee dhabe Maqdishoof imalee magaalaa Maqdishoo yoo gahu marrisaa
lafa golgoleessee akka awwaannisaa rakkinni nu dhiibee as dhufnus rakkannee cal jennee hin teennu harka mammarnee akki kalee yaanne akka hin taane ta'usi rakkoo keessaan rakkoo biraa nutti ba'usi dhaaba Oromoo hundaaf dhaabbatu dhaabanna maqaa Oromoo hunda fakkaatu baafanna jedhanii dhaabanis dhaaba Oromoo cimsu itti moggaasanis maqaa Oromoo ibsu mootummaan Sumaalee maqaa san hin feene akka maqaa saniin laga tokkon ceene ifatti itti himnaan akki yaadan didde gootota Oromoo ammas dubbiin dhibde jaran akkam taana rakkoo tana keessa akkamitti baana jedhanii marii waliin geenyaan akki isaan jedhan akki isaan fedhan waa furuu dandeenyaan har'a rakkoon teenya maqaa miti haqaa maqama isaan fedhan moggaafadhaa dhaqaa waan jedhu irratti walii galus turuun kan manaan kireessan kan haalaan mijeessan mallaqni hin jiru kanallee furuudhaaf qallatus qabsoon kun lubbuun haa turuudhaaf Jaal Muhammad Umar nama jedhamutti marii dhiyeessanii mallaqa isaatiin biiroo kireessanii haala mijeessanii dhaaba seera guute erga dhaaban booda ulaagaa guutanii Haajii Huseen Suraa hogganaa dhimma hajaa alaa godhanii muudanii dirqama itti feenaan dirqama san baatee waan qabsaahan ta'e waan qabsoon tun taate hundumaa tarreessee Haajii Huseen Suraa xalayaa barreessee imbaasii biyyoota adda addaa biyya Somaaliyaa jiranitti geesse baatii sadi booda Sooriyaa Iraaq Kuweet Yemanii deebii xalayaa ergamee erganii koottaa jennaan biyyoonni afurii kunoo nuuf deebite xalayaan gaaf durii paaspoortii nuuf baasa viizaa naa qopheessa tikkeettas nuuf muraa jedhee gaafannaan Haajii Huseen Suraa qondaalli Somaalee ammas farra fide akkana yoon taane hin ta'u jedhee dide akki ta'uu qabu ulaagaan imalaa nama deemu keessa nama keenya gala yoo keessan shan ta'e Sumaaleenis shani yoo keessan afurii Ogaadeenis sani kanaan alan jiru kanaan alan malu jennaani akkisiif hin galle anaafis hin galu eega jettanii hoo eega diddan cufaa an kophaan murteessu mari'adhee dhufa jedhee biraa bahee waan isarra gahe qabsaawotaan gahe jarri kunnuun ta'u sobeenuun taphata hogganaa sanitti hin deebiin lammata nuti horii miti Oromoof ni duuna akka goone goonee mallaqas ni fuuna jedhanii akka carraan kun isaan jalan tarre warri Somaaliyaas otoo ittiin barre paaspoortii fi viizaa dhossaan xumuranii jiddatti erganii tikkeetta muranii jiddas otoon turre viizaa biyya Masrii achi xumuratee Kaayiroo seennaan tikkeetta muratee imbaasii Iraaqii kan biyya Misiraa waamicha akka qabu mootii isaanii biraa xalayaa ergameef yoo garsiisu banee xalayaa sanitti imbaasiin amanee biyya ofiitti erginaan isaaf nama lamaa gaafa Iraaq gahan ceehanii baargama kabajee simatee qondaalli mootichaa simannaa oo'atu godhameef gootichaa nuti Oromoodha isintu nu yaame nu warra alagaan waa hunda nu saame kun baqatti kun biyyatti dhumataara namni miila bilisummaa nu cabseera dhabni Oromiyaan tiyya tumsa keessan feeti kanaaf arma dhufne isinitti abeeti jedhee itti yennaan dhugaa baranii fi Baagdaad keessatti biiroo bananii fi doolaara hedduu fi qawwee kudhanii kennanii kennaani rasaas hedduu waliin fudhadhu jennaani gammachuun machaa'ee Haajii Huseen Suraa furtuun qabsoo fi qabsaa'ota duraa hanga angaluufuu ka'ee gara biyyaa mallaqa erguu qaba obboleewwan tiyyaa mallaqni argame gariin haa ergamu gootota Maqdishotti miidhamaa jiran saniif haa kennamu jedhee horiin erge Somaaliyaan baatee shilingii 500 nama hundaaf laatee ji'a tokko lamas ta'u namuu mindaa nyaatee abbaa mindaa taheera ittiin nyaatee dhugee ittiin daara baheera hafuura deeffatee namuu boqateera Haajii Huseen Suraa seenaa hojjeteera isaa fi abbaan anaajinaa jaalallee qabu wal keessaa dubbatu wal keessaa lallabu walumaan ifaaju walumaan dadhabu seenaan isa kaanii kanaafis seenaadha sheenaan isa kaanii kanaallee sheenaadha gabaa tokko oolu gabaa tokko bitu akka haadaatitti wal harkisu malee harkisaniin citu kanaaf goota keessaanii seenaa gootaa hima seenaa gootaa beeku ilmi gootaa cima qawwee Iraaqirraa Oromoof kenname namni 36 hafiduuf ergame jaarraan abbaa gadaafaa dursanii ka'anii adaniin ga'anii
otwaasin deebine adanii ba'anii abbaan naajinaa faa erganis lammeessaa Magdishoo ka'anii yoo ga'an Hargeessaa magaalaa Hargeessaa akka hin dabarre akka achi hin ceene daandiin sun hin jiru yeroof cufameera dubbiin jettu dhufe gurra isaanii seene. Kanas ta'ee sani citeera dildilli kana gaafachuufis hin jiru bilbilli kana odoo yaaduu yaada buusee baasaa bakka irraa dhufetti uf duuban deebi'u biyyatti na kaasaa